بربادا لما فارتي نما ويتو هيو وهي كجي بانكي جنجون قوي داجي قوي المسجد الرلافتو تلالمو حكمان اللي كبو هم ننجلمو بيرو مؤمن توني ولتكبمو بكر روحي مؤمنات الانجفمو مد بكم ذاتي وربة نمو قال ديسلي مالي انتخلتي ابنمي تقوانا وندندو الرساسة بيكا دويتي لا نفوده يو برانتي مالي يو تقبدي دعوت خربيرات دي مني بكاتي دويتي سنديسي قوي اينيو تكهنتوس anjumaanu laalladhu qawween dura leenjoo barbaaddi amanamu barbaaddi seeraan deemu barbaaddi heeraan deemu barbaaddi waa hunda guddattee deemu barbaaddi baankiin qawwee ta'uu osmaanuu badhaa isiniin jecha dhaamsi xumuraa kaniin nama hundaaf warra baankii osoo ta'in nama hundaaf dhaamuu barbaadu qabeenyi diinagdee wanni jaan kun bilisummaanis isa isaan malee bilisoomuu hin dandeenye qaroominni isa jabeenyi isa jaalalti isa kabajaan isa isaan alatti wanni takkallee kabajaan hin jirtu jaalalti hin jirtu waan hundinuu wanni hundinuu diinagdee wajjiidhaan wal qabataadhaa jechuu beekne ta dhuunfaatis ta walootis ta biyyaatis karaa barbaachisaa ta'e hundaan itti haa qabsoomnu hin jaa baankiin ammis ta uf beektu ta wal beektu ta ummanni sii beeku rabbi haa godhu hin jaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنجزي مخناثو خاشي توري تويتوفا جرتي سانيفو تويتوفا خنا غافور دا سنجرسي سودا فسباني جريه جودا سانيف حواسا خيني بقى جمدنا ملء وري شيء بيتتن وري ياداني في قلبي دانو بيرا جرتن هندينو بقى جمدنا سنينجن بقى جمدنا سانيفو أملي أكوما مدولا شيري بيتاني شيري دانا كانت نبيرا دابتاني شيري خنا انقل مجيني akkana baankii kana bakkaan geenya kanatti isinilleen baankii akkaawuntii banachuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan dhaamsa jabeessinee isiniif dhaamnu tokko kana jechuudha. Saniif hawaasni bal'aan yaada kana mataa keessan keessa qabatanii guyyaa baankiin tun biraanchii hundarra banamte akka ijoollee teessaniifis warra keessaniifis hundumaahu yaadaa fi qalbiin dhuftanii biraanchii sanirratti dimaanda diipoosit kajuu akkaawuntii qabanattan. Akkaawuntii jechuun herrega banattan jechuutti herrega banattanii akka nu cinaa dhaabbattan isin gaafanne jechuudha. Herregni isin hubantan guyyaa sanitti hedduu bu'aa nuu qaba jechuudha. Bu'aa guddaa nuu qaba. Baankiin kan guddattuun herregaani dura. Yoo hawaasni herrega achitti banee baankiin guddachuu dandeessa jechuudha. Saniifuu nu cinaa dhaabbadhaadha baankiin tun baankii ta'e sanii isiniif kan hojjechaa jirru jechuudha. Waggaa dila kana isiniif hojjechaa jirra. Saniifuu akka gaariitti akka nu cinaa dhaabbattan kabajaan isin gaafanna. مخناثو خاشي توري تويتوفا جرتي سانيفو بانكي رامسيتي جرا يا أسي بانكي رامس هدو غمّنة سنيلين بقى غمّدن بقى حواسني خينيا حتى لا في هندينو غمّده سانيفو غمّچو كامنا غمّك بوتمتو gammachuu keessa jirra. Walumaanu baga gammanne injinar Abdurrahman hawaasaan baga gammannen isiniin jaa hawaasa keenyaa kan ilaama eeggachaa turtan baankii tana baankiin raamis baankii keessa waan taateef jecha arraan tana gammachuu guddoo nu dhageeffama saniifuu baga gammaddaniin isiniin jaa itti jirtanitti isin hundinuu. arraan tana hawaasa keenya jala bultii baankii raamisitti jirra. Eebbisiidhaa jechuudha. Tuni biraanchii jalqabaadhaa tan baankii raamnisi akkuma argitan kana jechuudha. Bootaaleen adda addaa bootaan boru keessummoonni itti sagantaa kana simatan qophiileen adda addaa qophaa'aa jirti.
jennaan ijuma isaa guutu keessaa fuudhee harkarra kaayee fi atumaa ruuba keessa barbaadadhu jecha yeroon jarjara waan taateef gaafa ani nama baadiyyaa dhalatee baadiyyaa irraa dhufee hedduu manguddoo jalatti hin guddadhee dur manguddoon oguu mahmaaktu akka jettee mahmaaktu hora malee hin horanii horii malee hin tolanii jettee mahmaaktu anammoo magaalaa dhufee naggada hoggaan eegalee wanni hundi haraan baankii irra bahu hoggaan arge baankii malee hin horanii baankuma sanuu tafii takka raammis malee hin tolanii yaadee jiru dubbateetu ammas akumaan muhaadaraa gaaf tokko bakka takka dhaqatti mammaaksa tokko manguddoo irraa dhagee haadha qabaatu wayyaa isumaa'uu qabaattuudha wayyaa jennaan manguddichi anammoo jijjiiree baankii qabaatu wayyaa isumaa'uu ta dhalarraa bilisaa takka baankii raammis takka jiraa takka zamzam takka ammas baankii dhalarraa bilisaa taanneenii qabaachuu wayyaa jee jijjiiree jiru kanaaf gabaabdutti wanni ja'uu fedhu waan takka uumuu yookaan fedhan wanni waan san uumaniin ta duraa beekumsa ta lamadaa qabeenyi waa hunda keessatti nafeetu fidaati ta sadaffaadhaa tokkummaadha wanni sadeen kun eega jiraatte itti laffaanaan wanni hin ta'u jaan takka illee hin jirtu akka taatu baankiileen hundinuu gootee agarsiiftee jechuudha kanarratti dhaamsi gabaabaa waa lama qofan isinii dhaamu barbaada baankii raammisiifis ta'e baankiilee biraatiifis ta'e arabni oguu mahmaaku dura kiju alfu dukkaan fi kaffi rahmaa jedha dukkaanni humni tokko kaballaa rabbii keessaa hunba'u cufaa rabbumaa firaa fi baankiin biyya teenya akkuma reefu asitti dubbatametti amma 30 dabarte malee baankii muraasa turte amma gaa biyya teenyattis 30 dabarte dorgommii seente dorgommii tana keessatti baankiileen hundi harka wal qabanii wal gargaaranii dura habiyyaa walitti aanaa habiyyaa wal qabatanii ha'alaa dhufu san isaan saniin akka dorgomuu dandeenyutti wal cinaa dhaabbachuu qabanii keessaa'u mammaaksa tokko jira afaan oromootti ilmoon kan haati ol daddarbitu waan ifiin oluuf taatu seetii jedha baankiileen biyya teenyaa hundi akkuma jirtutti cufti silaatu ilmoo amma dhalatte jechuun ni dandeema yoo baankii biyya biraatii wajji waliin madaalan kanaaf akka reefu Sheekh Amiin Ibroo dubbatetti ilma haaree amma dhalate ka maqaan isaa baankii raammis jedhamu san ilmi hoggaa dhalate namni hundi ni jaalata hanga inni guddatee bakka gahee harkara nama fuddatee nama dhaga'uu didutti namuu ni jaalata jalas deema amma akkuma jaalala qabdu sanitti jaalala san qabattee akka deemtu asumaanuu baankii raammisiif dhaamsa kana dabarsuun barbaada lammaffaa irratti nama wayiitu hayyuu wayii akka jee baankii jechuun qawweedhaa jee qawween yoo rasaasa qabaachuu baatte waan dhooytu baankii yoo maallaqa keessa jiraachuu baatte qawwee goggoituu lafatee isuma goggogaadhaa jechuudha qawwee ammas eenyutti akka hannitu addaan baafattee ilaallatti qawwee biiflee malee itti hanniteef namni tokko waa dha'uu hin danda'u arrasaasa meeqa dhaweetti ilaale fuudhee yoo barattee malee yoo itti qabdee dha'aa kana biraan deemanii bakka ati dhooyte san dhiisee qawwee eenyutti akka hannitus achumaanuu laalladhu qawween dura leenjii barbaaddi amanamuu barbaaddi seeraan deemuu barbaaddi heeraan deemuu barbaaddi waa hunda guddattee deemuu barbaaddi baankiin qawwee ta'uu asumaanuu hubannaa isiniin jecha dhaamsi xumuraa kaniin nama hundaaf warra baankii osoo ta'e nama hundaaf dhaamuu barbaadu qabeenyi diinagdee wanni jedhamu kun bilisummaanis isa isaan malee bilisoomuu hin dandeenye qaroominni isa jabeenyi isa jaalalti isa kabajaan isa isaan alatti wanni takka illee kabajaan hin jirtu jaalalti hin jirtu waan hundinuu wanni hundinuu diinagdee wajjiidhaan wal qabataadhaa jechuu beeknee ta dhuunfaatis ta walootis ta biyyaatis karaa barbaachisaa ta'e hundaan itti haa qabsoomnu hin jaa baankii dhaammis ta uf beeytu ta wal beeytu
ta'u manisi beeku rabbi haa godhu jaa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi godhaa kan turee fi baankii irraa misilleen baankiilee bilisa dhalarraa bilisa tahan kan banamanitti ani baankiin raammis bifa qindaawaa taheen gaafii deebisaa hawaasa keenyaa deebisuudhaaf haal duree hunda xumuratee akkasumallee baankiileen nu dura turan maali karaan isaan irra deeman roga hundaanuu bu'a qabeessa kan ta'u daandii sirriirra dhufee kan jiru waan ta'eef hawaasni keenya bikka jiru baankii kana hundeeffachuudhaaf sheerii bitachuudhaan hirmaannaan tumsi inni godhe galateeffachaa tumsi san ogguu hundeeffame boodaas bira dhaabbatee roga barbaachisu hundaan baankiin kun baankii raammis baankii uummata hundaati uummata Itoophiyaa roga hundaanuu kallattii afraniinuu bahaanis dhihaanis akkasumallee kallattii hundumaanuu kibbaa fi kaabaanis kan jiran hundi baankiin kun baankii isaa waan ta'eef baankii isaa bira dhaabbatee guyyaa guyyatti hojii isaa laaluudhaan hirmaannaan isaa cimaa waan ta'eef asumaan baga gammaddan jechaa akkuma hundeeffachuudhaaf sheerii bitachuudhaaf roga hundaanuu hirmaattanitti gara hojiitti yommuu galees cinaa dhaabbattanii ilmoon daa'imni ogguu guddattee haadha abbaan kunuunsaniiti guddisanii akkasumallee baankiin kun ilmoo daa'ima keessan kan amma dhalatu waan ta'echa baankiin raammis kunuunsitanii akka hin qancarre akka guddatu akka dagaagu akka saaru godhuu akka qabdan asumaan dhaamsa kiyya dabarsaa. Biyya teenya keessatti guututtu Itoophiyaa keessatti biraanchii yookiin damee banamtu hunda bira dhaabbattanii hojii keessan godhattanii hundinuu qotee bulaan keenyaas daldalaanis barataanis haawwaniis abbootiinis hundinuu akka bira dhaabbattanii dagaagsattanii guddifattan isiniif dhaamsa kiyya dabarsaa. Baga gammaddan baga gammanne walumaan jechuun barbaada. Keessaa akka bulchiinsa Dirree Dawaattis boordii raammis keessa yommuu jiru bulchiinsi Dirree Dawaadha. Maayikiroo faayinaansii Dirree Dawaa hawaasa isaatiin keessaa uummanni Dirree Dawaadha. Baankii dhalarraa bilisa taate tajaajila isaa bifa bilisa ta'een akka argatu ammas akkasumallee uummanni keenya sadarkaa jireenya gad aanaarra kan jirus karaa maayikiroo faayinaansiitiin tajaajila kana bifa bilisa ta'een akka argatuuf sheerii bitatee sheerii guddaa bitatee kana keessatti hirmaatee jira jechuudha. Kunis kan barbaachiseef maayikiroo faayinaansiin Dirree Dawaa sheeroldara ta'ee bitatee as keessatti baankii raammis keessatti akka hirmaatu wanni barbaachiseef guddaan tajaajilli uummata isaa hulatti uummata isaa bira akka ga'u jireenya jijjiirama uummata diinagdeen akka jijjiiramu godhuuf waan ta'eef jecha dameen bulchiinsa Dirree Dawaa irratti banamuttis itti kufachuunis akkasumallee investimentiidhaaf roga hundaanuu tajaajilamaa ta'uun baankii kana bira dhaabbachuudhaan uummanni Dirree Dawaatis baankii kana akka dagaagfatu hanqinni jiraatu yoo jiraate bira dhihaatee hanqina jiru garsiisaa cimina jiru jajjabeessaa namni mana tokko jaaru citaa waliin saamu waliin mana keenya haa jaarrannu dhaamsa jedhuun qaba. Galatoomaa irra deebi'ee baga gammaddan baankii kana warra hojiitti jijjiiru warra tajaajilu rabbiin haa godhuun jaa galatooma.